ammeela anke jigaa mana keesse albadheessiqee hordaa sitti keesse nama kooti jettee dhiistee bira kuttee yeeyyii hoolaa keessaa duubaa sirkutte ati yoom seetaree yeeyyii hoolaa makaa akkamiin foon dhiisee marga dheeduu dhaqaa hammannaa dhungoodhaan dabaalee miidhagsee ilkaanii si hordhee qaama kee madeesse songee sitti biifee yaadu si balleessu kan waaqni ajjeesin namni hin ajjeesu arra geesse akka waaqaan haftee silaa akka namaan biyyoon dabalamte akka namaa miti waaqni hundaa beeka. Haali laallatte si'a musaruu.